Osoo dhalaa meeqaa meeqaa achi jiru jechuudha. Osoo miidhaan Aboo sitti hime. Mana isaaniitti naqu deema. Jiran bara. Abu bar isi daataan akkasitti gisee hunda wallaahi. Niin dahuulaaf jee akkasitti irra cafa qaalu. Miidhaa miidhaa jiru akkami siin jaara tokkollee meeshaa miidhaa qabu. Biraatis ta qabdu jira. Tani qabu jira boo an bar dantaa qabuufi. Lakkaatanaaf mana caalaa mana caalaa rakkate wanti karti Saniif biraa waliin deemna guyyaa hojii turu naan jettee anumaa koo deemu dhuftee bara maal ta'e. Yeen nu jaalatani. Awo kana dhalalakaa. Nama akkanaa kana wal baruu nu bar akka gartee daayimandii takka harkadheetti. Amma ati an dhufnaan ni hafti yoon deemee. Haa akkam. Profaayilii irratti isa bira loofatee jira bakka isaanii filaa. Dhala takka malee. Garuu ati Ay maal ta biraa beekaa? Iyyee bakka deemu. Ifii dhabee siis hin dhabsiisu. Hin badii ta'uu wala. Na akka akka. Waliin maxxanaa yeemi. Kaanuu. Gizaa fincaanii ol deebi'eetumaa nuu akka goosii beeka bakka. Siin namarraan bahin jechuudha malee. Lakki laayi bar anarrallee barsiituu. Akka daasa dasa. Awoo saahibii kara deemnus dhabne mekkam taanaa kara yaanus dhabne bakka saahiboonni keenyas nu dheeysan waa hunda dhabne akka kana. Way jiru. Ay aboo. Saahib. Oo saahib. Nagaa. Nagaa. Nagaa qabdaa. Fayya fayya. Jirta kaa. Jirra boo. Maal si gootoo? Awoo taa'umatti hin jira wallaahi karaan deemu dhabee taa'umatti hin jira bakka. Awoo badde dhiyoo tana. Awoo akkamitti hin bade? Awoo si yaade wallaahi. Ta'i. Inni ta'enya. Akka wal bira jedhan teenya jireenya dhiyoo tana biizii. Yaa saahib. Awoo duboo akkam? Awoo wallaahi awoo si yaade wallaahi. Anamo. Namni akkamitti akka inni dilaa kana irraa fagaataa yaa Awoo maaliif fagaadha bara ammallee bar ammallee akka tasaatti hin bee malee ol. Jiru bara ammaa karaan deemaa jeetiin karaan deemu bakka ofirraa muciyyoo takka biraan dhaqa jee deemu deemaa ofirraa. Mucaa takka jira irra dawwalee kootu naan jettee anumaa koo deemu dhuftee bara ammaan talatti. Awoo tolchota kaadbuun nuti bar dhiyoo tana waliis arguu dhabne. Armaan tana hojii aanaa homaa rakkoo qaba. Arraan tana walumaa ayyaana moo dhiiseeti si deema duboo. Awoo junaana. Ichumattuu moo? Hojii oolle beerra. Dhiiroo ayyaneetti si geessee as fuudhee dhaquu tana. Bichaatee kottuu naan jettee bichaatee. Isarra arra hojii malee. Hojii malee naa? Saayibummaa teenya amma Saayibummaa- shamarran achi addana murni dhufa. Haa taatu haa si fuudheetumaan dhaqaa har'aaf garuu hidheedha ati ilaal akka keessummaa taa'u qabdu gisee achi dheeyte keessummattee waa takka wajjin Kanaan dubbatu rakkoon godhin. hayaa malee naan ijji waan hin fidi sin jees hayaa jetteetuma kaatee caluma jettee taa'e teessee koo qabdu. Amma saayibummaa teenya. Hayaa mi haa taatu keenumme. Dukkaana kanaa wayii bitachuu fadha. Koo bitadhu kaardii dhabu. Kaardiin fadha yoon deemu jira bara. Bakka koo kaardii waliin bitanneetuma yaana. Anis kaardii bitachuu fadhumaatti jira. Taate. Abbaa dukkaana. Aboo abbaa dukkaana mee koo Maal sabo? Namni waa gurguru as taa'achii maal goota? Kokkaa tafi. Maal isin jedhame? Mee kaardii nuuf Kaardii nu qonna kaardii. Meeqaati? Safarkoom 51 nu kan. 51 kan. Bakka tokko tana kan na odis. Ni geessii. Nuuf geessi odoo. Nageetti bakka. Nageetti yaa wal garra. Awoo bar awoo jaalatee wal. Amma kun ni siin jee. Mana kanaa kottu. Asiisa. Nagiya. Ayyaadha. Fayya. Nagee. Mirqaana. Ayyaa. Jirtan ka. Jirra. Mirqaana wallaahi. Mee saahiba kiyya kanaanis dubbisi. Nagee. Nagiya nagiya wallaahi. Taa taa. Taa taa. Biyaar. Ay maali baddee kaanii turte? Awoo bar baddeetiin turee akkasitti Usmaan si bira niin dhaqa jee deemu jiru saahiba kiyya kanaanillee wal harkeela. Ayyee. Iyyi bakka wajji dheeyneetichi hin deebina karaa biraa yaana jennee akkasi si bira miineera. Ay bagala dhuftan kaa. Akkasi saahiba kiyya kanaanis wal barii Ayyee. maqaa isaallee mee himi Maqaa kiyya firoo naan jaanii. Ayyee biiftuu naan jaan. Wal barnoota gaarii. Wal baraa walittis dhiyaachuu qabdan waliifis bakka duboo nagee qabdan isin. Nagiya. Alhamdulillah. Yeroon maal jette? Maal jettu? Ummaan teefaanis fayya qaban. Nagiya isaan hundinuu. Irree isii jiran garuu. Asuma warra ollaa kana jira. Ahoo akkasii rakkoon qabu duboo lafaa namoota tokko Maqaa nama qaba. Taa kaa maali? Ni kaana hoo bakka. Namaan nu eegu jira hojiidhaaf nu eegu jiranii. Ayyee. Isa kanas namaa egaa karaarraa qabee dhufe beekte. Ayyee. Kanaafuu guyyaa biraa waliin deebina guyyaa hojii turru. Ay rakkoon qabu. Ni kaana bakka. Hin taate. Akkasii Dubartiin sun. Miilmarratti miilmarra dhufne innete Ayyee. ol meenyu. Taate haa. Jettu bakka. Ayyee. Awo saayib. Saayib wallaahi guyyaan akkamsi hedduu dasiidha. Awoo bir akkamisi sila gizaa wal gartuun. Inni gammade har'a wallaahi si wajjin dhaabbatudha. Akkami duraan wal beektamu osoo? Duraanii si geessaa duraa wal beeknee duraanii si geessaa maa zaannatti hin dubbatin nati. Awo doo kana wayin beeka. Saayibni kee dhalaatanii sodaata. Akka dhuma. Bakka achi arrumaan tana wal gartee duruu wanna ta'uudhaaf moo. Sana osoo hin ta'in ati giseen laalu bakka nama gaariidha. Hedduu bareeddii. Hanuu nama gaarii malee bira dhayinu hin garree. Akkasii. Ati har'a khayrumaaf naan deemte yaa kee. Silaa Nama akkanaa kana wal baruu nu bar akka gartee daa'imman takka harka dhootti. Amma ati inumaa tani ganama kana biraa dhufe hin argine tanam dura jechuudha osoo walitti hin dhufin dura. Ajaa'iba! Tabiraatis ta qabdu jira. Tani qabu jira boo ambar dantaa qabuu fi hedduun qaba. Ayya. Awo. Anoo fadhadha takkamne. Garuu ati Yoo wal bareedinni si laal kudhanneen tiyya keessaa sii taatu filattaa hunda bira boodammaa narra dawwalita biraa biraa si geessa boo. Amma sin dararuu. Sin dararuu nama biraa. Karoora kee fixattee deemta ollee. Baqa ati gammachuudha amma baqa gammaduutti hin jira. Ayyee. Akkaa jaaladheen beekna beektaa dhalaas ni sodaadha. Amma naafin qaba. Ayyee. Saniifuu ati laallachuun qabaanis. Taati boo. Taati garuu haa ni taate haa. Okay baqa. Kanaafuu anis deemuuf hin deema. Maal karam deemta anis bara kan ma saahiba kiyya tokkoon na yaame kan biraan dhaquudhaaf deema. Anis Baqa wal garra kaa. anis bakka namaan na eegu jira nin deema. Rakkoon qabu. Wal garra bakka. Agatti Ciao bakka. sumaan xiqqoo taa'ee. Haa anis akkanaan deema. Ayyee. Na akka akka. Har'a nyaadhe bakka. Wallaahi nama akkanaa kana bira na geesseetu waan biraasaa. Sanuu dhalaa dilaaniin deeman aan jaasa. Tun ammoo tiyya nyaadheetiin jira. Dhabiroon kottu amma bilbila si barbaadee dawwalfiin qaba. Saahiba keessanii wal arginu. Guranta bilbila. Oo saahiba kiyya. Saahiba kiyya. Awo jirta. Wallahi har'a sumaayyaa jira guyyaa bara. Duba saahib yoo tana baddee wallahi wallahi jiruunis si taate hoo. አሁን ማለት ጅሩ ማለት ነው ስኪን ይውርሶ ታይ ከታ ታይ ወስክ ተወጥ ያሩ ጅራ Wallahi. ወላሂ ስኩን ታይ ያሩ ጅራ ወላሂ ሳይ በቀይ ዮተሪፉ ያተከቲ ቢሽነ ወለ ይተከይ አሜሽን ጉባራን ዲዘር ሶርታ ንሞ ዮሲደር ዋና ቀቡና አርሱ ጅራ መታ ፍት ያሩ ጅራ ወላሂ Waa meeqa wallahi anis akkan maan akkasii yaada dhiyoo tana nama hundarraa adda banne saahiba kiyya tokko reefu wal gorreeti. Akkana mana saahiba isaa ta'uu jaalallee isaa ta'uu beekan akkuma saahiba na fakkaate wayitee wal nu barsiise. Bakka wal garree achi na geessee akkana bar siinis wal arguun fadhu waan ta'eef isaallee dhiisee dhufe. Bakka harree hedduun gammadee mucaayyoo takka wajjin wal na barsiisee tajaajila tanaa bitee. ለካተናፉ መነጫ ረከተ ወንት ከርቲ Saniif himtu kan harrumaa barga saahibummaa immoo dhiyoo tana dalagaa biizii na godhu wallan Saniif takka wal harkutu hin jiru. ይሄ ኸበረት ንቤታ ሳይበ ዘመናቱ እያ ሳይበር ድብርቲ ያለታ ቤቴ ሰኒፍን ጀመረ Waan saniin qaban saahiba kanaa saniif Anamma reefus osoon dukkaana deemuuti isaa wal garree bakka hedduun gammadee hangaa saahiban kiyya kan hedduun jaaladha. እኔም ቢያካሚሳ Achi wajjin haasofnee bakka achi na geesse awwa hedduu gammadee barra. miira biraa keessa galte Miira keessa illee hin galle bakka hedduu dasana jette. ee kabar yoo ni firaa qabamte sarkoo hin jirtu minji du'aa isa taanu mataa kana tabira himaa jettaa miti Awoon sadhanaan jaaladha na beekta. awoo si el awoo Dura takkaan jaaladha. awoo saa yoo dardarti taanimi Inni dawwalaaf jiite. Har'a hin dawwalaaf jeetin bilbila siitis barbaadeetin dhabe amma harkadheetin jira jete. Irrattiin gadhaa'u. Aboo tunis gisaanii bira qibarsaa hayya asin qaafatu feen saayiba yalachuun mangi ta'a tunis hayya inni duroo si araa dhufee seenu man jakan. Aboo saayiba keenya kaanii dhalaan deema malee. Aboo saayiba. An dhalaa akkasii hin beeku. Akkama hedduu takka jaalatti bakka dubartiitti waan ta'eef. Aboo dubartii bakka naa tolu tasuma itti aboo. Laay Dazzatti dhiisi. Akkana. Anamma. Aboo dhiisi ati. An tana soo jinjau soo jinjau. Aboo gaaddeessa. Shira yaadda wallee nu amma. Aboo abootis meeqaa meeqa jaalachaasis hundinii jaallatti tana soo jirti abbata kale sirratti qabu hin tanan. Boo kiyyaan saayiba keeti akkami waan bareedduu takka naan hin feene. Ayyee ayyee bakka taate hoo karaa feetuu na qadhummaan. Akkana walii gammaduu jechuun akkana bara. Saayiba dhugaa jechuun. Na qabdaa misa. Abshir abshir. Boo maal godhuu deemta amma si booda? Amma qaataniifuu gadduma tanaatti hin jiraatan maaliin godharee wanti tokko tokko ta'e. Anis amma na dabbaree jira beekte. Saniifuu deemnee yookaan barcaa Mana godhuu. dhaqeetiin laaqana nyaadhee baqa wal harkina moo akkami? Bakka yoo nu hojjete wal argina bakka yookaan isinaaf tokko. Abshir taate baqa Yoo san hin taanes bakka yookaan ni jira meeqa iddoon beenu sun wal ichina dhufta malee. taate Eh? laaqana nyaadheetiin Ayyee mana takka xiqqoo ciiseetiin kaa'u. Anis bakka saayiba tokko ni amu jira beekte. Yaa saayiba jahaa san beektami. Eh. Samcaa ni amu jira bakka isa deemee ta'uu jira beekte. Mee waan inni jiru dhaqee gaafadhame. Taate Ayyee bakka saniifuu wal agarra. Walumaan deemne moo? taa'e baqa Eh? asumatti si dhiisee deema. Bakka deemne isa xiqqoo seegiitiin bakka. Baqa saayiba akkasiiti oliin kutaate. Ayyee. Taa'e baqa. Bakka anis xiqqoo isa seegiitiin sanboota bakka yoo dhufu baate kee hin deema bakka anis. Baqa na jette. Ayyee bakka achoo saayiba yaa. Chaawayyee. Ayyee. Xiqqoo mana ciiseetiin mee itti ilaala. Ayyee adeema. Sanumaa saayibni kiyya kun numaa dhadhaan jaaladha yaasa. Seenni guyyuu nuuman jedha nuuman jedha nuuman jedha jaalata. Saa akkamtu yaan diimtu nu jaalatani. Haa kana dhalalakaa. Sanii foorreessu bakka dalaguuf hin qabanis. Inni manni irraa hin qabne naamin jiru dalaguuf hin qabanis kan. Inni hin gayoom biyyi nu walaalaa miti kana irra isaa dalaguu hin qabanne kana dhalalakaa. Inta walaa fedheera. Wanni fedhe haa guutu malee inta walaa fedha. Hello. Oh, Akkam. nayyaa, Fayyaa. nayyaadha. Jirta haa. Jirra alhamdulillah. Tareefu na beekte. Reefu si bira dhufnee kunneen Qabrii kan haaduma nagaa. nayyaa fayyaadha. Alhamdulillah. Reefu taa'ee fayyaa wajjin deemu dhufee bakka hedduu takka tasmeeffate. Okay. Bakka akkasitti warra dubbisuun qaba jedhee bilbila kee barbaadeef jedhee amma siif dawwale. Rakkoon qaba abriidhaadha. Dasa akkuma jaalala dhaggeeffachuu ammas siin gaadhee Ayyee. kam jettaa Qabrii tahaa. duuba yoo wal garaamas si arguun fedha Ayyee. akkasii wal arguu qabna. Rakkoo qabriidhaadha. Akkasuma jirta. Bakka siif hin dabalaa booddee daawwatu wal arguu qabna. Inni gartee. Gammachuun tanaa olii maal taate? Amma akkana bira deemee akkanatti bira deemee wallaati biraatti bar waa hundi namaa guutaa bar. Har'a gammadee wallahi jaalallee harkadheetin jira jechuudha. Dhalummaan karaa kana deemtu leenjitu intala dhala nu feesa keessaa guyya kana qaban digitu kana yoo isiif qaban waliin maxxanaa yeemi kaanu guyya kana haa ta'e maxxansiin ol baannan karaa kana ol deemtu karaa kana deemtu irratti akka illee dabiree dabiruun qabdu. Saayibi! Saayiba kiyya maal asii goota immoo? Saayiba kiyya saayiba kiyya tokko sinne. Kaas hin garri gubbaa. Hawa saayiba hin bartak. Wayi saayiba kiyya qaali. Mirqaanaa. Mirqaana kunoo yaada kee malee. Way jaallee kiyya badde ila bara kaan sanii sin Awwal maal saabii tokko bara sin dhageen jee. Taayis ta'uu jira. Isee ku jirta? Anis nama biratti jira. Xiqqoo si bira saayitiin mee nama sin biratti. Akkas gaa. Awoo akkana uma baatu. Ati marti. Maal jiru? Awaara badde. Awoon hin badee dhugaa. Wallahi maaliif kana baddoo wayi? Garuu haala jireenya ka zaman kanaa kubbaan sirri nama bachiisa. Ni Jiruu beektaa? jireenya maan ta'an maan badoo galee bara. Awoo nama badu akkasin naan kuteetiin bara dirqi jalaa deebi'ee amma mumullachuu eegale zaman kana. Kabaranis hangan lubbuu bakka takara ol deemtu as ta'eetiin yeroon qabbanaa waliin maxxanaa yeemi. Akkas jee. Har'a guyyaa akkanaa fi maxxansuu wayyaraa. Fin maxxansuu wayyaadha. Ati akkas beektu? Tamee jirtu. Aboo tanaasanii beekan. Kan waan adii waan adii. Bakka saniifuu ni eeydaa. Tartara deemtu. An dhufnaan ni hafti yoon deemee. Akkam? Akkas jaa. Qaa qofti namni ammaa qofti beekan. Sidhee ishee galtee ati waan sidhee ishee galtee. Barse bakka. Maal bakka isa? Jechuun kaa anaatu Siin namarraan bahin jechuun malee. Lakki gizaan taan bira dhaqe tana biratti hin deemame hedduun fardeessu sanumaa fe. Saniifuu hundi lallaa hidhate. Hunda eegaa. Akkasi. Saniif Ani ati qofaan beeka. Saniifuu ni deemoon. Ayyee bakka deemu. Ifi dhabee siis hin dhabsiisu. Hin badini dawwala kamaal isaa. Hin dawwala boo. Narra dhiisi bilbila keetii. Mee bilbila kee nee laabate yoo bar bilbila kee naannoo. Bar bilbila kee naannoo qa. Itti gurgurume? Ah 0. Ah. Awoo saamni keessa kun deddeemaa maal isa akkanatti as na teessisee mana namaa duuba maali? Maaliif akkana turtoon taa'uu isee fedhee maaliin? Namni illee na taajjabe maaluma isa? Awoo kana deddeemaa isumaa inni. Way saayiba. Way saayiba kiyya qaalii. Ilkaana qabda. Sillee dararee mi'aawu. Saayiba kiyya qaalii maal isa? Saayibni kiyya saayibummaan akkanaa maali jeetiin siyaasa hojii maaliif maaliif kan totoqoyi? Awwa rakkoon qaba kaama. Wallahi anis mana taayitiin xiqqoo warra dawwalee fi haasisee. Asin eegina. Naa fixee kaa waliin sitti hime. Mana taayitiin dhaqu deema. Arramu. Eekaa. Doona geessu. Hojii deena baqa. Akkanaa. Safar Saayiba busiin qaama itti naa himte waa dhaa warra. Akka yaamu na dhisa kaasan. Laal dheeyniiti amma xiqqoo bakka wajjin haasofne yaa'u jaalala teenya uwwisuu qabna. Sirraa itti ibsaan bana. Hin beektu mi'aati isiisan isaa? Isin beeku wal barsiisa. Wal bartanii Sirraa itti ibsaan bana na dhisa kaasan. garuu hin laalin. Ilaalu ilaalu. Ara saayibni waan saayiba saayibni kam ilaalu. Siin beekamu. Hayye. Waan akkanaa yaadu. Saayiba saayiba galuun ta'uu waran. Akkana akkana. Hayye na dhisa kaasan. Siin boonsaa. Siin boonsaa. Akkana laal namni Hayye. waliif wanna ta'uu qaba. Saayibummaan Sirraa ta'uu ili keessatti miti. sirraa hayye sirraa itti dhimmi isaa siin jee. Akkana bichiqee faana waa dhimmisuuti. Waraatti wallaahi bar anarrallee barsiituu. Akkana haasa dansa. Bakka kaanii adeemnu kaa. Haa deemnu. Haa deemnu. Manuma isaanii dheeyna. Mana isaanii malee mana bakka biraatti. Akkana kai bakka. Irra si bira deebinee gaa. Baga dhuftan kaa. Mirqaan qabda. Awuu bar yaada kee. Yaada kee. Wallahi Akkasumatti si yaadaanillee. Si yaade. Wallahi guyyaan asii deemarra gartee jaalattii baqa lakkaan natti dabalte nama tokko haa dubbisuutti hin jiru guyya torbaan takkaaf manaa gabbootu hin jiru. Na yaada kiyya. Wallahi. Naat buna Mee na bira dhiisa kaa. Awwan hin dhufa jeetu waan giseen siif dawwalee bakka. Xiqqaasitti mijaa'uun yaadda. Giseen sagalee ta'e dhagee qaneen fayyaa. Bakka jiru waan jiru. Namni jira giseen yaadde naaf dabalta. Kun harku feetes na harkita. Adii akkasumatti si yaada barka. Wallahi ati bar nama nagayaati. Nama nagaya guyyuma sanuu adda naa baatee bar bakka lakkoofsa kee barbaaduun qabaa jee barbaadee namarraa harkadhe siif dawwalee. Akkasuma illee kee barbaadu ture akkasuma saayiba kee yaadde dhuftu naaf taatee gisee silaal. Khairan wallahi bakka hedduu jaalala namaa tanaan qaba. Hedduu wallahi jaalala namaa tanaan qaba. Namaan hedduu bakka ol taana. Akkasuma ammaas guyyaan si harka irraa dhiisa fa'a. Maal jee akkaan hin beeku. Saayiba kiyya wal biraan isa kanaas saalaa jaamaa. Ayyee. Wal biraan. Isin jenna. Biiftuun jaamaa. Wal barnoota gaarii. Taate wallahi miira keessa galeetiin barreera. Karaa biraa kutee. Ayyee. Wajjin haasaa rakkoon qabu. Innis saayiba kiyya hedduu walitti jabaadha. Akka feete isinis fireenditiya Haa fireenditi wal fireenditi. baruu qabdani. Akkasitti toona qabdati. Nagee fayyaa. Sinis nagee. Nagee kunoo. Galata isaa nagee. Akkasitti kun sinuma jiraan bana. Awuu bar isiidhaa ta'an akkasitti gisee hunda wallaahi niin dawwalaaf jee akkasitti irra cafa qaalu isaan. Akkasisa kabarraati kun nama meeqa meeqa beektaa meeqa. Saniif himni dhiyoo taasisanii jeetiin barana. Ay maal ta biraa beekaa? Profaayilii irratti isa biraa loofatee jira bakka isaaniif ilaalu. An bakka sanii si yookaan bakka namaan beeku na fakkaatee. Ehaa nabichaa miti jechuudha yaadamu jira. Taamee fincaanetti hin faa. Akkasii. Ayyaa hin turre gaa. Hin turu. Saniifuu barne inni kutee meeqa? Inni nama ajaa'ibaati beekee. Inni jechuudha. Naa isa beekaa misaa beekaa jaraaf ni hojjira. Saana tokko wajjin nyaannaaf inni addan baanu. Waa'ee nuti naa beekami. Inni nama meeqaa meeqa jaalata. An bakka gizaaniifin duraan gizaaniifin jechuun jalqaba dhufuu tanamta kan beeku. Nama 5 10 beekamu. Bakka sanni kun nama akka beeksisa waan namni maal maal natti hojjechaa jiru maal jeetiin amma gizaaniifin dhufeen gaa inni seen akkas jechuun laalla Ajaa'iba jirti. taa'uu dadhabe maal taa'uu dadhabe. Akkamitti inni osoo aanuu kan qabne jiru akkamitti inni dila kana kan nama shawwate jee. Osoo dhalaa meeqaa meeqaa achi jiru jechuudha. Osoo meeqaa meeqaa jiru akkamitti siin jaa xiqqoollee meeshee meeshaan qabu. Bakka hagana dawwaluma isaatiin. Ay isumaa gizaa fincaanii ol deebi'eetumaa nuu akka goosuu beeka bakka. Ayyee. Daftee qubattee irra bu'u qabdi sirra. Ayyee. Ay lakkaan inni sobu jira. Si sobu jiraan duraanuu beekee akkamiin jennu bakka dhaabbu geejjiba sinne yoo bakka wanti soona siifin kan jee qabadhee dhufe. Ayyee. Ay lakka afaanii inni wanta jechuun jira. Ee. Haa dhufu qoy. Saniifuu akka isa irraanfatuun bananii abba takka illee shawwadamin isaaf. Ayyee. Sasaayimni kiyya maal haasa'u? Jaalallee biraa qabaa Sha'eesaa jala fixeessa. Waliin deemaa. Inni dhufu jaa giyyaan dhufeetu ilaaltee gootaaf mataa hubba qubachuu. Mirqaan jirtan. Mirqaan hojii dhuftee. Dhufee walla. Taa'ee taa'ee taa'ee. Onarraa illee achi siquu didde. Taa'ee fi birraa Achi achi siqu. asuma jira. Maali? Maali Waan malee? beeku. Soba akkanaatti jiraachuu wanni kanaan jira. An siin jaalladhaa siin Akka nama namichaa jaala akka nama na jaalatu taatee nama meeqa walitti qabattee karaa booda bilbila kee irratti hin dawwalin fuula kee dura illee hin dhaabbatin. Akka barbaada kan taane.